سبكي قباتي نغانو واقيو صفتو جدمتي تلاني متى بيسار كسا قباتي ارغانسي قبيلاني اتي اديراني جبسا دمس قبا اتي اديراني نمچا دي سوسيف غلرته هركا كلبه كيرنا خايتي اني اديرمه نمنا ككلي سات سيبيغا اكبر وتندر من سيبيغا اكغافا سيت سيبيغا اكارتا واسيتما كان كوف كان كيجي تشرميرا اني ادا متى بس فيتبويتي اني اديرمه والفيلم موتو واقف لفاف متا غدي قبلني مصافه قلقلو كيسا ددك دبسين واقيرو كددا إذا صداقي صدق كل فكان الرجلا ورئيس صداتني فرئيس أمانني إذا ما يباس كل فكان الرجلا إذا آيات أدى ألو تقومي لفرنت في دف أبو كل فكان الرجلا يا دسا إنجل لكراتم بسو كان إندندني جبا أنغون موتم ما ساتير رام ملك أمني كل فكان الرواق فما إني خليسة دوليرا هرس جرى دربس برابران هنجرا دا sodawa kaf mata gadi kabadan jere gafa yaadu ni jabanan delaru landama ojer kasati gafa yaadu na misisa humna wa kummasa isan arge tokko tuna sodachisa har ka faysu sa tokko isan arge to anan guntumma sa kan dubbaduf akani saf gadi jaduna goda yesus goftada yesus goftada amma yunam biada kana kesa ingel lezratte indomin wasibira darba isar ka walacha soda chawa bafatu isa manawa radagamu isa manawa itimatu isa mana isa fiddo kenna isa fiddo sa charu kenna wan abal itibau isa fiddo sa charu kenna wan ufa mena ma banama wan tidibena ma argama wan duet lubunna ma fdebia isa fiddo olana kenna ni kabajamu isa furatimu sani ulfinar kadu simbo kadatu himmil khaw isa fulfina kenni amma yunamni bakke jirtu yadan qamni garta kon wayem basu gutumma jirenya ketin ittiseni gana magana wada gesa inni mo wasrabana inni mo khallati sidargisisa yaikob inni israel jadame ilmadul masa jala argate wanta ef yosefin ilmasa hunduma alatti hinjallate amen gamanni waqaf lafarati sifatu amen jada jabesadi ati guddada qitte fakkatin qabdu nufsi giddu abade ganjiru golgan cubbu harka waqumma ken tarsae anil sabikun ulfinati argine higamne waragallu fayne waragallu waqayya waqajalana waqayya waqarara birmadubane waragallu akatawatu nugargal tunna kenya naju fayne nuf eyanu irranu ittisudaf gurra kenya rat asasa kanjiru qalbi yada kenya fude bawdaf ramadana kanu maqama matin kambe maqama naratin kambe difan kambe ufada me to chomu kambe sakala dage se marano kan kambe qalbi fudane mudaf karamadana ergama hamadan kera maqa yesus inna kana rakan dan kameta itimar bi amen jadi maqa yesus kan dan kame hado to tergama ketti wana rata argamu ketti wana rata fagana rata ulfina maqagem jette wana jettu siagalatu nagar bicha ke namadat daba nagar gari maka gofta yesusin amen Safa kulkullu sela umama baqonna sadami dorba lakof sadi rasa jirun dubbise mata duren waqayo natti melefa kana rattakan dubbadu fi ati adda jadi dubbadu nanje me ani adda dame iddo kanatti isinitani mama kanko daginna jedama konkolaachisaa makiinaa waggaa 23 ol nama ofedha makiinaa maratti dulloomte onaan jettan jaalala isaa taanaani hojii biraa dhabdee yoo jettan kallattiin inni agarsiise taanaani waggaa 23 makiinaa ofee waggaa immoo hundaan himatanii
Kanaaf ammoo umuriin kun amma kana yoon isiniin jedhe isin amantanii wanti na saaxilu tokko garuu uumeera. Umurii dhoofachuu hin dandeenyu. Namoonni gaafa isaan na gaafatan mataa koo teekinooloojiidhaaf kan kenne malee dulluma mitiin jedha. Garuu waan jedhu deemeera. Yesuus Kiristoos immoo na muuxachiise mucaa koo naan jedhe ilma koo jedhee na waamaa jira. Ijoollee abbaa jedhanii na waaman qaba. Ammallee gidduu kootti argamu na wajjin dhufanii tajaajiluudhaaf lafa kanarra jiru. Waldaa makaana Yesuusii keessan tajaajila qaxanaan waldaa kootii burqaa jaatooti. Raajii taarikuu ijoollummaa isaatii kaasee beekaa. Wajjin kadhadheeraa. Wajjinis waa deddeebnee tajaajilleerra. Mariirra taa'ee tajaajila bara dheeraa. Makiinaa marra taa'ee tajaajila. Makiinaa marrattan dibame. Makiinaa marratti jikoo baname. Makiinaa marrattan booji'ame. Yesuus gooftaadha. Oofaman waggaa sadii Waaqayyoon falme. Gaafa waggaa sadii nan mo'ame. Gaafa waggaa sadii halkan keessaa sa'aatii torbaffaattan mana koo keessatti hafuura qulqulluudhaan guutameen kufee siree koo jalattan obbare. Eega gaafa sanaatii abiddi ani sin dhaamsine diinni sin dhaamsine natti qabateera. Sin gallisiif. Inni gaafas mana koo akka itti na dhiisee hin baanne. Inni gaafas jireenya koo argate ol gale akka itti na dhiisee hin baanne. Iddoo gaafa argate iddoo taa'umsaa gaafa argatu gaafa keessa koo ni ta'e ilaalu waan natti himnata natti guutuu calqabe waan na barbaachisu naa kennuu calqabe qabatuun ani jedhu waan ani hin qabne jiraatu ani jedhu waan hin jirre natti dabalutti ka'e wanti inni natti dabale immoo miila natti godhe afaan na saaqe arraba koo na dubbachuu calqabe ija natti bane waan ilaashuutti ka'e gargaarsi isaa dura dhaga'eera ameen. Fira gaafa dubbachaa jiru gara laalaa waa dhaga'e hin jiru atteessatti dhiifte jira jedhee sitti mee deema. Hichuma atteessatti haasaa jirtu banamaa dhedhee sitti mee deema. Hin jiru atteessatti haasaa jirtu jira jedhee sitti maa deema. Yesuus gooftaadha. Inni na wajjin mana keenyite waan cufame bana. Inni na wajjin mana keenyite dukkana ibsa. Inni na wajjin mana keenyite iddoo argate waan ati dhabde sii hiidhata. Yesuus jedha iyyaati. Mana koolitee sagalee sanaa kenne jalqaba Waaqayyo. Mana koolitee ija koo na bane Waaqayyo. Mana maatii Yaaqoob mana Yaaqoob keessatti immoo nama dhalate waa'ee Yoosef haasaa. Waaqayyo Abrahaamiin boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti waamee kallattii itti agarsiise. Kallattiin si agarsiisuun adeem ittiin jedhee lafan si agarsiisu dhaq ittiin jedhee sin eebbisa ittiin jedhee in eebbifame sinis immoo lafan eebbisa ittiin jedhee akkuma kanaa Waaqayyo Yisaaqiin immoo iddoo tokkotti itti mul'atee boqonnaa 26 dhaqxanii ol laaltanii Beersaabee irraa utuu inni jiru itti mul'atee Yisaaqiin immoo akkuma kanaa sin eebbisa ittiin jedhee Yisaaqiin sin eebbisa ittiin jedhee eebbisuma eegalee isatti aanee Yaaqoobiin argitu. Eebbi Yaaqoob ittiin eebbifamee eebba warra darban isa fuuldura jiran irraa adda waan ta'e haxxummaaf abshaalummaa waan of keessaa qabu ture. Esaawuu kan jedhamu obboleessa isaa abshaalummaadhaan dursee eebba abbaa isaarraa fudhate. Abshaalummaadhaan haxxummaadhaan darbee eebba fudhateetu otuu jiraachaa jiru wantoota inni keessa darbe bu'aa ba'ii baay'ee ture. Iddoo jiru ba'ee mana eessuma isaatti galu achi immoo intala eessuma isaatii fuudhu akka qabu sagalee dhaga'ee eessuma isaa laabaa obboleessa haadha isaa intala isaa keessaa akka fuudhu mucaa isaa akka fuudhutti dubbatamee sana argachuudhaaf wal'aansoo guddaa keessa darbee bu'aa ba'ii baay'ee keessa darbee gowwoomsuu kaleessaa gowwoomfamuudhaan gatii baasee haxxummaaf abshaalummaa kaleessaa gowwoomfamuudhaan kaffaltii kaffalaa nama gara eebba har'a argamaa jirutti dhufedha. Ijoollee dubartoota wal jijjiiree itti heerumsiisee isaanirraa ijoollee godhateetu gara dhumaatti gaafa calqabaa mana laabaa dhaqee manni laabaa eessa akka ta'e gaafa iyyaafatu namoota namni akkas jedhamu eessa biisaa jedhee gaafa gaafatu itti dhiyaatteetta biisaa sas dhiyoo hunnoodha. Elaa isheenii
horii bishaan itti fidaa jirtu iyyuu intala isaati. Isheen maqaan ishee Raahelidha. Raahel ishee gaafa calqaba oduu isheen bishaan horii fidduu arge sana itti hidhee mana baasheetii intala isaa ta'uu ishee mirkaneeffate booddee namoonni bishaan horii obaafachuu dhufan akkatti obaafatan dhabanii rakkachaa jiru turanii rakkina jara sanaatiif furmaata ta'ee fi bishaanicharraa waan haguuge dhagaa ta'u maal kaasee fi akka isaan horii isaanii obaafatan eegode booddee fudhattee gara mana abbaa isheetiitti galte Raahel. Raahel calqabanni arge garuu calqabaadha manaa taatu malee dhalan godhanni. Ala dhabdeedha. Isaan kan garuu dhala godhatani. Isa dhumaatti dhagaa. Eeganni dulloome booddee gara dulluma isaatii keessaa Yoosef inni jedhamu kun mucaan gara dhumaa dhalate. Tutturee dhufe yookaan kee adda. Injiru namni iddoo kana. Bubbulee dhufe yookaan kee adda. Baay'ee eegaa turte yoo ta'e iyyuu kan kee adda. Raajii nama Waaqayyoo waan dubbatan irra balee kan kee adda. Agalgaan lafa kanarra nagaa kan keessan adda. Hojjetoonni mootummaa lafa jirtan nagaa kan keessan adda. Daldaltoonni iddoo kanaa jirtan nagaa kan keessan adda. Wadameessaatii kan koo adda jedhame. Waan bubbuleef kan koo hin jiru waa'een baasu hin jedhin. Lafti numeera umuriin numeera barri sokkeera hin jedhin. Kan kee adda. Xumura isaa calqaba caala. Kan kee adda. Yartuu isaatu eebbifama. Kan kee adda. Waan ati hin eegnetu dhalata. Yesuus gooftaadha. Yoosef hin dhalate. Obboleessa haadha biraadhaa dhalatanii wajjiniini qe'ee abbaa isaatii keessa jiraachaa otuu jiru wanta tokkotu ta'e iddoo kanatti. Abbaan isaa nama ilma dulluma keessa argate waan ta'eef warra kaan hundumaarraa caalchisee maal godhedha? Caalchisee maal godhedha? Caalchisee maal godhedha? Caalchisee jaallataa jedha. Eenyuun? Yoosefin. Yoosef bara dullumaa keessa argate abbaan isaa caalchisee isa jaallatedha. Kanaaf iyyuu wayyaa qoloo ija xabbaaf jedha Amaarinyaan isaa. Hiikkaan isaa afaan Amaariffaa irraa maxxanee dubbisanii uffata lubootaa yookaan yekaanaat ልብስ jedha Amaariffaa isaa. Wayyaa qoloo harka dhibboo hodhisiisee fedha. Warri kaan hin uffanne. Minna gootii adda dhaame. Dabalaati inna gootii adda dhaame. Hamma ulaa gaafa sanaatti qe'ee sana keessaa uffata akkasiin uffatamne ijoolleetti nuffisa. Biyya sana keessaa sinaa saamu. Ni dhugaaf inni haqaa tokko caafamee ta'a. Seenaan dubbataa deema. Yesuus gooftaadha. Uffanni inni uffatu adda. Maatii isaa keessaa adda. Obbolaa isaa keessaa adda. Gara hojii isaatii gaafa dhaqxan immoo obbolaa isaa keessaa amala inni qabu adda akka ta'e dubbata. Innis waan nama obbolaan isaa hojjetan hundumaa waan tokkotu hin dhoksin abbaa isaatti hima ture. Balleessaa isaanii dhaqee haasa'edha. Yesuus gooftaadha. Amana. Agalgaa ibsuun. Raajonni Waaqa warra dhagaa. Raajummaa kee daa'imummaatti hin beeku. Ijoollummaatti hin beeku. Sana sponsor ta'uudhaaf yookaan immoo xaawwatti gochuun hin dhufu. Aangoo kanaan qabu. Ijoollummaatti hin beeka raajummaa kee. Ija kee baname ijoollummaatti hin beeku. Tu wallaan iddoo siin kennin. Tu namni iddoo siin kennin. Darbatamuuf dhiibamuu keessatti hin beeka mul'ata kee. Danqamuuf karaa darbaa dhabuu keessatti hin beeka mul'ata kee. Yesuus gooftaadha. Yesuus jiraataadha. Harkaa dhabuuf rakkina keessatti hin beeka dhiibama kee. Yesuus gooftaadha. Dubbatteetu sagaleen dhageessin. Simatamteetu iddoon qabatinan beeka ija kee baname. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Garuu waan sitti maakan kee adda. Meeshaa paakaa yaa mama seenda. Anis makiinaan oof ta'ootee waan
ሱታ ካቦጋ ያማማጋንዶ ረበሻ ባባሹባ ኢየሱስ ራታዳ ኢማማ ሱካ ሎታጋ ያማማ ረበሻ ባባጋንዶ ወንት ወንዶርጎ ዋወል ፈካቱዳ ሜጋ ኮ ኢንዶርጎ ማሙኤዲ ወንት ዶርጎ ሙዘኮ ዋወል ፈካቱዳ ዮካን ቂጣባ ዮካን ሰከነ ጫለ ጀለሜቱ ዶርጎ ማሙንዶርጎ ሙዘኮ ሜጋ ኮ ኢንዶርጎ ማሙኤዲ ካንኮ ዶርጎ ቤሰ ቦይዳ ሜ ገቡጎያ ሜ ካንኮ ዶርጎ ቤሰ ቦይዳ ሜ ካንኮ ዶርጎ ቤሰ ቦይዲ ዋኑ በረና በለ ኢየሱስ ጎፍታና ኢኩታ ዛዚጋያ ማማ ሸበኔ ቤጋንዶ ስቴዲየም ተወገሰ ጅር ኩባ ተቆታ የዝር ኢየሱስ ራታል ደላንሳ ለኩም ስቴዲየም ትዛረኒ ኢየሱስ ጉዳራ ኩባን ስቴዲየም አን ገሰ ጅሩ አዳ መደበሲ ከንኮ አዳ ሄዲ ከንከይ ደርቦቴን ነው ታርጌት ካንኮ ዮዶርጎ ማኒ ቴላ ሳኔው መለዱረ ሳነርባኒ ለካንኮ ዶርጎ ሜሞ ሄራይዲ አከዘን ትምን አንደለ ዋቀዮ ካንኬ ዶርጎ ማቶ ችትራ ዘንድራበ ወንት ደበሬና ኢየሱስ ጎፍታራ ካንኬ ዶርጎ ሜ ሞሄራ ኢየሱስ ጎፍታራ ዮት ፍረጥስ ዮት ዲፍተስ ዮት ለፈላተፍስ ዮት ለፈደወተስ ዮት ቡኬላ በተስ ዮት ቡኬላ ድረስ ዶርጎ ሜሞ ሄራ ከገኛ ወየ ካንኮ ዶርጎ ሜሞ ሄራ ጳውሎስ ተቀዘለ እና እኛ ግን በክርስቶስ ኢየሱስ ከአሸናፊዎች ሁሉ እንበልጣለን። ማልቤቲ ነማማና ማቦሮ ሰርቪስ ከሰደልተ ነው የርቶፍ እንጎዲ ዋንዲያ ወጅረ ጉዳ ሰናታቴ ነው ጥኖ እንጎዲ ገዲት ባተ ኩንታላ ነማጋሽደ ገዲት ባተ ቆዳ ባተ ገስደ ሙፍተ ሱሙኒ ሲገነመ ብሪንጋ ደቃመሲ ከፈለመ ነው ጥኖ እንጎዲ አሜን አቹ መጡታ ካንከ ገሩአዳ ማሳኩፓ አሜን ሎቶጎ ያማማጋንዶ አሜን ኢየሱስ ራታና በደበሳት ከንኮ አደላመ ነማ ብየሳበነ መጨመቃ ሳበነ ግጁ ገልቴ ኦማጌ ዋንታደ ኢንጉንጉኒ ካንከ ያዳ ኤርጋ ሞተነ ኮምኒሳኒ ኩማ ተማሲ ማሰጅራ ነይት ካንኮ አደሊ ጎሴም ወንተን ዱፈቱ ካሰገን ሳዳ ወንተን ዱፈቱ አዳ ወንተን ኖጀቱ አዳ ማቲ ሻኬሳ አዳ ጃለተሙሳ አዳ ሰበቢን ጃለተሙሳቲ ሙጫኑ ማበረድሉ ማገሳ አርገመ ጀደሙን ሰሙ ቢላተው መለ ያድቸቱ ለፈያደ ሜለለቴ ሜለ ፈያደ ሜኑ ፈዳሜ አባሳ ያጋ ወጣኒ በረድሉ ማርገደ ነው ዘቢን ኢልማን አርገደ በረድሉ ማይደ ጃለቴ ጀደነም ንዋሴ አካስሚት ልብሽገሩ ዮሴፍ ለፈያደ ሜለለቴ ሄሎ ለፈያደ ሜለለኔ ሄሎ ለፈከሮር ሶምኔ ባኔ ዋጭኑ ከበስኑ ከበኑ ኩራቱ ለመለ ኑብንጭራኑ ረንቃቱ ለመለ ለፈያደ ምናስ ባኔራ ለምን ይት ለፈያደ ሜናደሪ ራይል ተለቀቀ መሳፍ ከነምተር ገሩታን ቆረን ራይል ዮሴፍ እንተለቀቀበን ያርገን ገሩታን ቀበን ታለ hintutura male lafayadam jabikiltet wa himbubula male latuka himokaya mama senna lafayadam dewaman tiati sauta tarkan fatin hala mujasita kapya lamte yunkitesita
Hayyuu qixxeessita. Suuta tarkaanfa haala mijees. Adda kan keenya suuta deeman si argama. Kan keenya gajjallaa fakkaata gararraa dubbifama. Kan keenya duwwaa fakkaata irraa afaadha. Kan keenya qullaa fakkaata dabil dirribiidha. Yesuus gooftaadha. Namni fi kan koo adda jedhe. Sentado segura, chiquina rota donera. Suuta tarkaanfatte haala mijeessita. Dhiiginna yoo akkala iyyuu qixxeessita. Callisee taa'uusu, tolli keerra hin dhoomera. Waa'ee qonna biteenaa rolte. Suuta tarkaanfatte haala mijeessita. Dhiiginna yoo akkala iyyuu qixxeessita. Hayyuu qixxeessita. Suuta tarkaanfatte haala mijeessita. Dhiiginna yoo akkala hayyuu qixxeessita. Akkasuma yoo akkaayu katamaana faataasa naanis kamana goone kambaanii fataliisa. Akkasuma yoo akkaayu katamaana faataasa naanis kamana goone kambaanii fataliisa. Lafa gogaan fotu darbe isaan akkaanii arge kambaanii se'aara akkasa. Lafa gogaan fotu darbe isaan arga kambaanii se'aara akkasa. Akkuma roobisa akkuma jalisa akkuma roobisa akkuma jalisa akkuma roobisa. Adda ta'uu Yoosefiini uffata sarragaadha. Adda ta'uu Yoosefiifi haasaan sarragaadha. Adda ta'uu Yoosefiifi hojiin qeesaa keessa sarragaadha. Adda ta'uu Yoosefiifi dhumarratti dhalachuunsaa sababiidha. Yesuus gooftaadha. Kan kee turuunsaa adda ta'ee mul'achuufi. Bara bukeessuun dhabeetteen boyi. Bara hadan hatuun dhabeetteen boyi. Bara saamanii mana ijaarratan mana dhabeetteen boyi. Hello. Bara qarshii kennanii qacaramuun dhabeetteen boyi. Keessimmoo baatee dhufa. Dibata baattee suuqa taa'uun kee. Owwaana buusitti fakkaatin. Ayyaana baattee duuba deemuun kee ulaagaa guutuudha buusitti fakkaatin. Hello. Yesuus gooftaadha. Otuu waaqessi duubee deemuun kee abaasatti fakkaatin. Summii nyaataa jedhame hidhumaadha. Beela itaayi kan kee duwwaa guutuudha. Eegan koo adda jedhi. Yesuus gooftaadha.